Laa. Gartee hoggaa block gootu laal, namni tokko tokko kalaa kabalaa tana ziw si godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri ta'an hundi keessanuu, arraan tana gaa self defense kutaa 11ffaa qabannee isin dhiyaannee jirra. Self defense ta'an Boonsaa TV irraa argachuu dandeessu takka irraa hanga 10. Arra immoo meeqa? 11ffaadha. Maali? Kabalaa, kabalaa, kabalaa block akkatti firraa gootu. Tak laa deem tak. Ate wanni ati gootu harka kana bicha block. If hin dagatini siin jabar. Yoo areeda qabaatte, adeeroo kiyya laa. Yoo areeda qabaatte, areeda kee kan akkana goggodhaati. Akkasi dhaabbatta. Yoo areeda qabaachuu baatte maaltu siin ga'e? Feetu kan dhaabbatta. Feetu kana dhaabbatta jechuudha. Yoo bitta amantummaa guutuu kan qabaatu taate laal akka dhaabbatta. Dhageessee deem. Laa. Deem. Hopla. La. Ha, amma harka lamaan laalla. Harka lamaa. Harka lamaan laalla. Hop def. Def, hop def. An la. Kuna sigalee blockii harki kee kun lamaan hogguu gamanaa fi gamanatti block godhu lekkee qaamaa qalbiidhaan nu bira dhaabba nu cinaa dhaabbattee laaluudha qabdaan siin jaaga. Irraa baradhuun siin jaa. Teessee laaluu bichaa osoo hin taane. Subscribe, like, share godhuudhaan waa hedduu irratti godhuu qabdaan siin jaga. Obboleessa kiyya kan teessee nu daawwattu, hordoftoota ispoortii teekwaandoo international teekwaandoo. Akka kabala kabala dhey hop dhey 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 one two hop dem la gartee hoggaa block gootu laal, namni tokko tokko kalaa kabalaa tana zew si godhu. Ati maaltu siin ga'e? Wanni block ofirraa godhu si ga'e? Laa, akkuma nama akkana jetta laa, akkana harkuma kana bira dabarsita. Ifiif harka kana laa bakka tana bu'u ifiif si kabalee bire sanboon ah i dhukkubsatee beekta, dhukkubsatee wanta baalage baalagee dura hin deemne ammas kan dhukkubu jiru ah jecha if keessatti deem baalagee duraa siin jaa. Maaliif? Ifiif si deega harki ifiif ciqilee tana seenaa jechuudha. Self defense kutaa 11ffaa xumurree kutaa 12ffaa YouTubeii Boonsaa TV irraa argachuu ni dandeessaa siin jee. Seen ilaala ammaan tanaawu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.